Hommoonni masgida meeqa qabdii gaaffii badhaasaaf qopheessine asumaan barumsallee asini taanu jenneeti. Namoota hedduu waggaa 5 dura, 6 dura biyyaa baatan jijjiirama biyyaa quban qabdani, akkasuma immoo masgiidni meeqattu jira, meeqattu hin jirre hin beektan waan ta'eef, isiniifis barumsa waan ta'eef gaaffii tana qopheessine. Asumaanuu anis qabadhee dhufeetin jira. Bootaa isaatii fi bakka inni itti argamu walumaan laalla tartiiba isaatiin wajji. Tokkoffaa, masgiida guddaa magaalaa Kammoonaa gaafa magaalaan Kammoonaa itti bu'uuramtu jaarame, Masgiidul Toofiq ganda warra Noolaa keessatti argamu jechuudha. Kana ni beektan jechuudha. Namni hedduun ka Sheekh Sharaf salaachisu. Okay. Lammaffaa, masgiida ganda Hadiraa. Masgiida ganda Hadiraa namni hin beekne hin jiru. Masgiida ganda Hadiraa jechuun ka Cawwaaqaa san jechuudha. Amma maqaa maalitti qayyaraniiti? Qaadim. Egaa gaa amma warri tooyidaa kun lafa qabate jechuudha. Isin galee Qaadim akka jiru laa. Inni kun immoo rakkoo maalii qaba? Rakkoo minaaraa qaba. Minaaraan qabu kun. Sadaffaa, masgiida Hariir. Duraan gaa Hariir akkatti hommoonaan addatti ilaaltanii mi, amma hommoonni Hariir bira gad kuttee qabroota biraas hogguu achiin qabroota ilaaltes, qorichaan immoo karaa qorichaatiin immoo haga oorruu goda abbaa janiin, goda abbaa janiin jechuu, ganda Ejersaa bira bal'alattee jirti jechuudha. Inni sadaffaa masgida Hariir. Hariir kanas akkana jira jechuudha. Gaafa uummanni kun beekadhu. Gaafa Habashii san maallaqaa jira. San na fakkaate, maasha Allah, masgidni. Amma gaa sadiimi sadii simi afuraffaa, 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 eebanni afuraffaa, afuraffaa Masgidul Nasri. Masgidul Nasri jechuun kuni mannaaraa, mannaaraan ganda Amaaraa gaa ganda Amaaraa jennaan kan moona keessa ganda Amaaraa gaaf duraanii ganda Amaaraa jennaan, ganda olii kanaan ganda Amaaraa ka ganda Amaaraatti argamu jechuudha. Oofcoo Deeroo Abdullaahi bira, mana Bishaaw bira janiini. Yeroo hedduu masgida bakka masgida waan fakkaatu inni kun faan inuun jaaramne, wallaahi laziimi laalame sheebbaantu salaachisaa jechuun man dhagee. Afuraffaadha inni kun, afuraffaa mi jira keenya waliin waan qabataa jira. Eeshi, shanaffaa, Masgidul Salaam janiin. Eguman deemee, eguman deemee ijaarame kun. Shanaffaan kun eessa? Mana barumsaa gama duubaa karaa matiskaanaa saniin beekadhu. Hommoon asiin achi kuttee moxoqomaa tuyxee beekadhu. Achiin jachii eenyu jechuudha? Jachii Adeeroo Maammud irratti ijaarame kun. Shanaffaan kun jechuudha. Karaa moxoqomaa gandi sun ganda Baabiiftuu janiini. Ganda Baabiiftuu janiini. Okay, shanaffaa. Jaaffaa, Rayyaan. Rayyaan. Inni jaaffaa Rayyaan ateettuun kun eessa jechuu dandeessan. Rayyaan masgiida karaa hofcoo teenyaa achi dabartee deemtee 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 mana hakimaa bira jechuudha. Mana hakimaa biratti akkatti ijaarame masgiida kana. Gaafa achi jiru ni jira jechuudha. Rayyaan janii kunis borbadaan ijaarame, kunis ganaa waa barbaada. Quba qabaadhaa jechuudha. Masgiidota biyya keessanii kana quba qabaadhaa. Itti gaafatamaan majlisa aanaa Gubbaa Qorichaa guutuun Sheekh Sharafii isuma irratti quba qabaattan. Jaaffaadhaami. Inni torbaffaa hoo? Torbaffaa, ganda Ejersaa. Ganda Ejersaa jechuun hoo eessa? Masgiida ganda Ejersaa jechuun karaa goda abbaa janiin sin gartee karaa qorichatti oloo deemtu misraa beetii gama olii bakka duraan akkatti muka tokko gabbaranii bakka sanii nan beekan. Muka tokko kaachi gabbaran, maarree maarree moominaa janiini ni yaadattanii? Achi hinoo bifa kanaani bareedaadha. Kunis nama tokkootu iskoonsara ta'ee ijaaree jechuun man dhagee, masgida kanaan nama tokkootu ijaaree jechuun man dhagee, akkana jira jechuudha gaa. Kanaafuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, kaayyoo waan kanaa maali? Ibsaan maaliif kana dalagee gaafii akka badhaasattis godhee ijoollee teenyas kakaasee, ijoolleen akka waan kanarratti hirmaattee masgiidota kanaa quba qabaattu. Inni lammaffaa immoo ijoolleen biyyaa baatanis masgiidota biyya keessan keessa jiru akka beektanii fi biyyittii hagamta akka jijjiiramni akka jiruu fi hagamta akka waan meeqa akka hojiin isin eeggattus, asumaan akka warri zakkaatillee zakkaa gobaafachuu barbaadu akka irra deemee kana maraa waliin ga'uu fi imaamota achi keessa jiraa, warroota salaachisuun achi keessa jiraa, isaan kanas akka quba qabaattaniifin masgiida biyya tiyya keessa jiru kana guutuu qabadhee isin gallakkise. Viidiyoo tana share, copy link gochuudhaan nama hundaan egaa ijoollee Kommoonaa akkasuma immoo masgiida itti aansuudhaan masgiida biyya biraatiin akkasitti sponsor namarraa waan inni fuudhee isinii dhufaanii isinitti haa tolu. Baay'ee baay'ee. Subscribe godhi, hin deemini oduu subscribe.